Kabajam tota hawasoromo magala edmentani fi nanoshe kabajam tota kerofi karewen kenya kambaka kana targamtan saganta yadanno artisti kenya kabajama acalu hundesa waregama waggato ko fasaratti hirmachu daf asitti kana argamtan hunda kesanif galata fulfina gudda isinif kamna kana tansudan mo video gababdu tokko kan sena acalu gutummatti namanne tololtumman digafalu bunjuro rawote isinif desuf demna Video kun wana dawan bayen kabu wan wasin bektan ammaden den yero gababdu ket walitken desine simbranga hufdemna kulkulina video tin durabune ifama singafanna sagale dan kendesun mo kanisini dese an malkasena video dan mo kanisini kendes an habtamulamot acaluni ani abbasa tae ananawa mamumale hada satinawa mamale acalu saba ilma baldati saba ilma baldati saba ilma oromot Acanul ilmu orang mau timale ilmu kau ilmu undesa bici mes bici ilmu undesa bici mes. Tertu. Enakamu warga Amerika, enakamu jaja tertu. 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 Ijol leng gojam tertu. Gojam mata kal tertu. Ijol le raya tertu. Raya raya itu tertu. Ijol le walau tertu. Walau kami saya tertu. Ijol le walau kau tertu. Barota egere nu ful rajiran hunda sagale ke ki lole hin kufamne tota ke mi da gobil tine nyumma kef sanin alo takara lolo fi yedelo wanke sorata lubutanin jirenye kenya da wajja jiran na jenne amana turre buyato kofle nulur site dem tjenne hiyanne hilmamnes beknu akumatasa akumalayoti akumalipsuija of duras amne ta uyu hangar atti kansi egajru kuma tila akatti amannu wallalle ammayu segu ifne mimman lakurofsa arda guyota ibasadi fi jatamishan mutis dua calun desa manne fudachu dadamnus adanno gato koffa wore gamak ali kenyaf dungo qabanne dabanne ra pacefi jechi dua jedu walem bare du batanis dirqitu fudanne waggato gugutuf marne man kenya gubacha jiranne welisa wadale safi abba yedelo Aktivisti fi qabsaa bilisumma goota cunqursaan siilessee guddisee Haacaalu hundeessaa artistii qofa osoo hin taane hayyuu seenaas ture Haacaaluun gara laafessa tola ooltummaan beekamu namoota gargaaruun gammachuu isaaf kennu jabaalima sabaati Har'aaf seenaa Haacaaluu tarreessine dhiyeessuuf yeroo waan nu hin geenyeef waa'ee tola ooltummaa isaarraa wantoota muraasa wali ada jisu barbane rakko siyasa ummanni kenya barotaf gidrat targa jirate walalo walalete yedalon midaksun sagale satin kule soda tokko maletti waltaji argate kamuratti efsun be kamam kananis waltaji arti oromo ratti yero gababdu kesetti akatullutti guddate mundate Jalala fi marar fannu lan argate rakkom manni kenya gama hawasumma fi dinagdeen qabu sufuruuf hangom nasa oto tattaabatu akkuma tasa nubra godane bara kuma lama fi 18 keessa ture milen oromo kumota lakkaaman baabiyyatti naanno somaaletti nadda bulchaan naanni cheerosani abdeelle babbaasen ajjeefaman nen miliyoona lakkaaman ammoo qeefi qabeenya isaanii gadhiisanii godaanan qabeenyi baroota furatan yeroo muraasa keessatti daaraa harkaa ta'e maatiin jumlaan ajjeefame kanneen du'arraa hafan karaatti kufanii harka namaa eeggachuun carraa isaanii taate egaa yeroo kanatti Haacaaluun hiriyoota isaa qindeessuun oromoo yeroon itti jallatti gargaaruuf murteesse Waasnu romoo biyyoota alaas mallaqa olitti qabuun garaa caaluutti ergan
Nifi hiriyoonni isaas waan danda'a walitti qabuudhaan uummata keenya naannoo Soomaalii irraa buqqa'eef midhaan nyaataa fi wantoota yeroo sitti fardii ta'an qabachuudhaan bakkichatti argaman. Hanga dandeettii isaanii gumaachan. Kunis kan gaggeeffame qindeessummaa fi dura bu'ummaa goota keenya Hacaaluu Hundeessaatiin ture. Akkas jechuunis uummata keenya jajjabeessee ture. Waan miira keessa galee bu'aa baay'ee dubbachuu hin danda'u filaa gatiin uummata Oromoo biyyattii kana keessatti kana ta'uun qabu ture. Warra nu harkaa nyaatee tunu nyaate, warra nu harkaa dhugee tunu dhugee, dhiiga keenya dhugee. Waa tokko ragaa isinii ba'a. Kaleessi har'a miti, har'i kaleessa miti. Gaafa Harargeetti luka cabsan Wallaggaatu okkola. Gaafa Ambootti ajjeesan Shaashamanneetu gumaa ba'a. Uummanni Oromoo durirraa kaasee biyyattii kana keessatti waan inni ta'aa dhufe Oromoodhaaf haaraa miti. Oromoodhaaf haaraa miti. Biyya abbaa keenya irratti ajjeefamuun, biyya abbaa keenya irratti hidhamuun, qeef qabeenya keenya irraa biyya abbaa keenya irraa nu gudaansisuun nuti namatti darbinee miti. Qee namaas dhaqnee miti. Qee keenya dhufani. Uummanni Oromoo uummata Oromoo fi Oromiyaa irraa miti. Daangaa Oromiyaa irraa miti. Daangaa Itoophiyaa irraa iyyuu diina tiksaa ture. Daangaan Itoophiyaan guutuun ishii otoo lafti gadi fageenyaan qotame lafee Oromootu ba'a. Daangaa Itoophiyaa tiksuuf jecha. Akka namaatti abshaalamuu dadhabnees miti. Beekaa dhabnees miti. Gootas dhabnee miti. Numa wal sakaala ture. Dhugaan sinitti hima. Hacaaluun kanaan hin dhaabbanne. Gidiraa hamtuun uummanni Oromoo keessa jiraatu boqonnaa isaaf kennuu hin dandeenye. Waloloo walaleessuutti gad taa'e. Dharraan guddaan waltajjii irratti bahee rakkoo uummata isaa itti ibsuu danda'u jiraachuu mirkaneeffate. Waltajjii simannaa pirezidaantii Eritiriyaa Isaayyaas Afawarqiif qophaa'e irratti affeerame. Haaluma kanaan warri isaa affeeres wallee akkamii weellisuu akka qabu itti himuuf yaadani. Haa ta'u malee Hacaaluun waan ofii barbaadu qofaa kan taphatu ta'uu warra isaa affeereef gadi jabeessee mirkaneesse. Achi yeroon ga'ee Hacaaluun waltajjii dhuunfatee. Jirtuu! Ijoolleen Gojjam jirtuu! Gojjam Matakkal jirtuu! Ijoolleen Raayyaa jirtuu! Raayyaa Raayituu jirtuu! Ijoolleen Walloo jirtuu! Walloo Kamisee jirtuu! Ijoolleen Wallaggaa jirtuu! Ijoolleen Arsii jirtuu! Ijoolleen Booranaa jirtuu! Ijoolleen Tuulamaa jirtuu! Hidda garaa isaa keessaa boba'aa ture futtaafate. Sodaadhaan kan wal hin beekne jabaan biyyaa Hacaaluu Hundeessaa seenaa haaraa dalage. Galma barkumee qondaalonni mootummaa biyyoota lamaanii keessa guutanii turan miila tokkoon dhaabe. Murtii du'aa of irratti fudhachuudhaan uummata isaaf sagale ta'e. Qeerroo fi qarreen Oromoos geerarsaa ce'eetiin machaa'an. Wal yaadachiisuufis guyyichi akkas ture. Meekaa'ee geeraruuree booddee waan jettaniree ka'een irraa diddichaa takka arfaasaa dinnichaa ka'een irraa bubbisaa akka qilleensa arfaasaa. Ijoollee biyya kootii yajoollee biyya kootii hundumtuu haadhoo kootii ani maalan godheree maalan gochuu didheree manni keenya holqaree manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee. Manni keenya holqaree tabba guddaadha malee
Oromoon yoon biyya diige biyya ijaare malee Waltajjiin kunis waltajjii falamsiisaa ta'e. Seenaan Haacaaluun waltajjii kanarratti dalage qaamota tokko tokko hin gammachiifne. Lulli bal'aan irratti gaggeeffame innis deebii gabaabaa kenne. Rakkoo uummata koo ibsuuf waltajjii fi carraan kanaa olii hin jiru jedhee jannoo isaa gadi jabeessuun hubachiise. Haacaaluun kanaan osoo hin dhaabiin uummanni keenya qe'ee fi qabeenya isaa irraa buqqa'e ayyaana eedaa gammachuun akka dabarsuuf ammas waallan isaa waliin ta'uudhaan sangoota bituun gumaacha taasise uummata gidduutti argamuudhaanis rakkoon kun kan dabarsu ta'uu hubachiise. Oromoon hundi isaan faana ta'uu mirkaneesse. Manni Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti isin quba qaba. Isin quba qaba kana beekuu qabdan kanarra gaasinii ba'a. Uummanni Oromoo baay'ee kibbaa kaaba hundi isaa isin quba qaba wareegama barbaachisus kaffaluudhaaf uummanni Oromoo yeroo durirraa caala ammatti tokkummaadhaan walidee qabsoofiniinsaa jira. Rabbi dhugaa keenyan gatiin. Rabbi dhugaa keenyan gatiin. Nuti biyya namaa deeqne biyya keenya irratti jiraachuu dadhabne rabbi dhugaa keenyan gatiin. Ammanuma na of galchaa nagaatta. Artist Haacaaluu Hundeessaa hangafaa quxisuu kan jaalatuu fi kabaju qaroo namaa ture. Artistoota Oromoo dhukkubsatanii manatti hafan jajjabeessuu fi waan humna isaa gumaachuunis ni beekama. Hangafticha artistii Oromoo Nohoo Goobanaa biratti argamuudhaan yeroo adda addaatti jajjabeesseera waan humna isaas gumaacheefii jira. Kana malees yeroo ammaa kana dhukkubsatee siree irratti kan argamu artist Ibraahim Adam Faffacaaniin kan beekamu biratti argamuudhaan gumaacha taasisee jajjabeesse. Kana malees Haacaaluun Profeesar Mararaa Guddinaa fi Obbo Baqqalaa Garbaa fa'a gaafa mana hidhaatii ba'an gaabii fi uffata bituun kabajaa fi jaalala qabsaa'ota Oromoof qabu gochaadhaan agarsiiseera. Gootota Oromoo warra qabsoo Oromoo abuuran keessaa kanneen akka Aliyyii Cirriis deemee ilaalee jajjabeessee jira. Magaalaa Amboo keessatti ilmi hangafaa maatii gargaaruu gaafa yaaliin ajjeechaa Jawaar Mohaammed irratti gaggeeffamu hiriira magaalattii keessatti ta'e irratti rasaasa humnoota mootummaatiin ajjeefame. Abbaa warraa maatii kanaas dhukkubsatanii du'an. Haati manaas du'a ilmaa fi abbaa warraa isaaniitti rifatanii boqotan. Yeroo gabaabduu keessatti maatii tokko keessaa namoonni sadii daa'imman xixiqqoo dirree irratti facaasanii du'an. Haacaaluu fi hiriyoonni isaa daa'imman haadhaa fi abbaa malee hafan bakka jiraatan dhabanii karaatti bahan gargaaruu fi mana irratti ijaaruudhaaf murteessanii sochii eegalan. Sochii Haacaaluun faaya galaniin daa'imman kunniin har'a manni bareedaan ijaaramee fi jireenyi isaanii gara boqonnaa haaraatti geeddarameera. Artist Haacaaluu Hundeessaa በጣም የተለየ ቦታ ነው ለሱ ያለኝና ደውሎ ትሪት እያደረገን ነበረ የዛሬን አርጎና ነፍሱን ይማርና እንዳጋጣሚ ሆኖ እግዚአብሔር ነፍሱን ይማረውና ከአርቲስት አጫሉ ጋር ነበርን ምሳ እየበላን አየን እሱም ደወለ እኔም ከዚህ በፊት በስራ ጉዳይ አቶ ሳሉን ምራብሽዋ መሬት አስተዳደር ላይ ያሉን ተዋወቅ ነበር አቶ ሳሉ ጋር ደውዬ ከአጫሉም ጋር በጣም አወራንና እንደውም ስንጀምር ብዙ ነገር አብረን መስራት እንደምንችል ነበር ስናወራ የነበረው እሱም ከዛ በኋላ አንድ ወር ጊዜ ያክል በብድር የመኖር ፍቃድ አላገኘም እንደቺ እንኩን ገራጀባቴ ሐረሳ ጋሮሞኛቴ እንደቺ እንኩን ገራጀባቴ ሐረሲል ሞሮሞኛቴ ሐጃሉ ጋሪ ነከቴ ዱያቺኖ ተፉባቴ ሐጃሉ ጋሪ ነከቴ ዴቪቼ ኮቱለቴ ገመ ብራቲናሞ አርቲስት አጫሉ ሁንዴሳ አርቲስቶት ኦሮሞ ኢሰቦ ደልፈንስ ጀጀቤ ሱዳን ቤከማም ወለሎፊየ ደሎከኑን ሰገሌን ጀላቀቡን ዴገር ሰማለቃ ታስ ሱዳን አከጀባተን ጎቹሳ አርቲስቶን ኦሮሞ ባየን ረጋ በሆም አነስ አርቲስቶን ኦሮሞ ነነከ አሊ ብራ ገላና ጋሮምሳ አብታሙ ለሙ አንዶ አለም ጎሳ
jambo jote fi kanne prohibtun raga baho artist galana garumsa gargar sa calutin bakar rajuru kanada kabusa irradde be iram calun walle sahara be ilmana majrunis daiman karara jiratan lammin biya ka gargaru amsa dabar fateram acen gota serabeka senabeka siyasabeka hayyu senatim sena balai zallaka kal tufi sena adwa barota abashonittin adata turani fi sena umfa gudata turan acalu narka basu dandeeram barota bayef balai zallaka kal tu gota amara tasfame efma turem kanas acalun walalo fi yedelo mi dakse balai zallaka oromo tau oromo tis alagatis imidram balai zallaka kasa balai zallaka kasa iraroron sarmini balai zallaka kasa iravina sarmini balai zallaka kasa alagagara guben dambi ko gararasa alagagara guben sabakona arasa jonne biya poti kanadu wadan nabannem sena duga matin balai zallak abresen jajjebesuf wagotalo madura birri kuma shanta magumachuta matidu balai zallak akesa tokko kante derga kobiniam raga behejra yone gize acalu balai zallak qilto sil samawot ani yesarrot kanabero sara gar kagenywacho merajawosh gar mizammed ቃላትን ሲናገር ስሜቱን ለማወቅ ለማግኘት ሞከርኩኝ ማለት ነው ሁለት አመት ነው የፈጀብኝ እሱ ለማግኘት የዛሬ ሁለት አመት በፊት የነበረው ያዷ ባል ላይ ነው እንደዛ ሲል ይሰማውትኝና ከዛ ጊዜ ጀምሮ ሳፈላልገው ነበር በዛ ምክንያት አገኘውትኝ ከመሰራው ስራ ጋር ያሳቡን ጠየቁት ተነጋገርን በጣም ደስተኛ ሆነ አንድ ቀን አለ ይሄን በማለቴ የሰሙ ቤተሰቦች ካሉ እንደሚመጡ አቅ ነበር አለኝ እና በጣም ደስተኛ ሆኖ ነው የተቀበለኝ ዝም ብሎ በእንትነት አይደለም የተቀበለኝ መመርመርም ይፈልጋል ጥሩ ልጅ ነው ስማርት ነው በጣም መመርመር ፈልጋ በደም ባወቀኝ በተገናኘንበት ጊዜ ውስጥ ሐሳቤ ሐሳብ ውስጥ የነበረው ሆኖ አገኘው ማለት ነው የኔን ሐሳብ እሱ ውስጥም እንደነበረ ባሳወቀኝ ጊዜ ነፍስ ለነፍስ ተገናኘን በጣም ነው ደስ ያለኝ ከዛ በኋላ ይሄንን ጉዳይ የሚመለከተው አካል ማይቱን አረጋገጠ የሚፈልገው ነገር ምን እንደሆነ ጠየቀኝ እና የኔ ችግር የነበረው የፋይናንስ ችግር ነው ሙሉ ጊዜ ለዚህ ጉዳይ ሰጥቼ ስለምንቀሳቀስ ሌላ ይገቢ ምን ጨለኝ ይሄንን ሁኔታ ደግሞ ወደ ህዝብ ለማድረስ እንድችል ይሄንን ሰነድ በማተሚያ ቤት ታትሞ በስርዓት ደረጃውን በጠበቀ መልኩ ለህዝብ ለማድረስ አቅም አልነበረኝምና ይሄንን ስሜቴን አወቀ ውስጡ የነበረ ጉዳይ ስለነበረ ቀጥታ 50 ሺህ ብር ሰጥቶኝ ስራውን ጀምር ነው ያለኝ በ50ሺህ ብር ቼክ የ50ሺህ ብር ቼክ ሰጠኝ አዎ አሳይቻለሁ እሱን ሰጠኝ ኢሚዲየትሊ ስራ ጀመርን ምክንያቱም እሱ ሌላ ሐሳብ የለው ኦሮሞ ይሁን ትግሬ ይሁን ሌላ ብሔር ይሁን አይደለም የሱ ሐሳብ እውነተኛ ታሪክ ለህዝብ መድረስ አለበት የሚል አቋም ነው ያለው አርቲስት አጫሉ እንደዛ በሮ ተገባብዶ በየለፋ ቱሪ ከነቲ ወንተ ኡምሪሳ ኦልቴ ኦሮሞ ጉማቼ ደርበም ናፈርት ኦሮሞን ጉት ወድኛ ረቲ ገዳልቅን ፈሜ መቃጫሉ ኦልካሲዋማ ከናፍ ኦሮሞን ገደዱ አጫሉቲን ሙደተከሳ በሁደጠበም እኒ ቃሊ ሰባ ጎቶ ሞቶርሞ ዋንቴ አራ ከነነካ አጫሉ ዋሁን ዳንጉ ተመነርገቹ አመስቴብኔ በሮተይኩ ዋንቀም ፈካታም ኢሳ ገሬቶኩት አመንቲ ቶኩት siyaasa tokkotti isa fuute achi keessa booksi keessa gashitee isa kawadu sanaa olidhan nama ceewudha nama du'a cee dama jireenya cee du'a gamatti ilaaluu danda'udha waan ta'eefi namoota akkasii yeroo muraasa keessatti argachuus hin dandeessu acaaluu itti deddeebi'uudhaan ajjeesan sonni lubbuun jiru osoon immoo oromootiin gubataa jiru سوال كني بياد اما اجرو مرتي دوات دبرسن جرات تجيسن لما سوك امسات رتاسروف سودان
dhiiga isaa dhangalaasanii akka nuti sagalee isaan dhageenyetti Hacaalu nu biraa dhabamsiisan. Ajjeesaniis awwaala dhoobatan. Oromoo fi maatiin akka hin boonyeef akka hin gaddineef goota biyyaa akka attuutti dhoksaa fi fiigichaan awwaalanii awwaala balleessan. Kunis garaa isaan gahuu didee jennaan adeemsa seeraa fi haqaa jallisuun warri isa ajjeesee fi gumaan isaa kabaduu taasisan. Waggaa tokko guutee jira. Eenyu akka ajjeese, maaliif akka ajjeefame akkuma wallaalametti itti fufe. Oromoonis gaddaan hidhii tuutuu fi suuraa Caaluu maxxanfachuu irra darbee gumaa Caaluu barbaacha sochiin taasise amma naka jedhamu miti. Tulluu Oromoo guddicha jigsanii qe'ee keenya qe'ee boo'ichaa taasisan. Qabajjii 29 bara 2020 galgala jirtuu guyyaa itti Hacaaluu nurraa fudhatan guyyaa qe'ee Oromoo qe'ee gaddaa tolchan guyyaa guraatti. Hacaaluu goota amboon Oromoof gumaachite amna isaa dheertuu hawwii isaa fagoo gabaabsan imala isaa karaatti hambisan seenaan boollaa ol jedhame jire. Maqaa fi hojiin Hacaaluu bara baraan nu faana jiraatu. Daa guddicha onne ilmaan Oromoo keessatti gadhaabee akka hin deebinetti nurraa fagaateera. Qaama jabduu kan dhaloota waliin fuulla'ee jiraatu lubbuutti nu hidhee nurraa miliqe. Eessa jirtu jedhee nu gaafatee osoo deebii nurraan argatiin halkanuma takkatti dhaammannoo malee akka hin deebinetti nurraa dhufe. Seenaan inni yeroo gabaabduu keessatti dalage kana kuufaa miti. Oluma yaadachiisuuf hanga tokko irraa tuttuquu yaalle malee. Gootni bara baraan jiraataadha. Gootota keenya jiraatti haa tikfannu, haa kunuunfannu, haa jajjabeeffannu. Hacaaluun kaayyoof dhalatee, kaayyoof jiraatee, kaayyoof wareegame. Har'a Hacees dhabnee, haqasaas dhabneerraa. Hacee koo waggaa har'aa waliin turre. Har'a garuu nu jidduun jirtu. Ta'us qaamaan nurraa gargar baate malee yaadaaf qalbiin kee nu bira jira. Waliin jirannas. Dhugaan shira jalatti habshiir dhugattee naftu jirti guyyaan tokko guyyaa ni fabaatu oduu jecha diinaa hin dhageenye duraanu osoo lubbuun jirtu hin beekaa duraanu. Hacee ilmoo Oromoo tokkicha kakuma sabni kee Finfinnee irratti siidaa ndeenetti dhaba. Hacee ilmoo Oromoo tokkicha kakuma sabni kee Finfinnee irratti siidaa ndeenetti dhaba. Hacaaluu ilmoon beessa kutakkiru seenaa kee minyaatu. Hacaaluu ilmoon beessa kutakkiru seenaa kee minyaatu. Abbootiin amantii, uummanni biyya keessaaf biyya alaa, hiriyoonni Hacee biyya keessaaf biyya alaa, qeerroowwanii fi qarreewwan akkasumas daa'imman hundi gaddi keessan gadda keenya jettanii nu cinaa dhaabbachuun aantummaa keessan nutti argisiistan hundi maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa gooticha abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen artiist Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaan jedha. Gaafa gooti du'u ittiin geerarama, ittiin dhaadata malee boo'aa hin oolamu. Waggaa tokko guutuu bo'aa jirra. Waggaa tokko guutuu amileen nu cabaa jira. Kaayyoon diinaas isa kana ture. Goota yoo ajjeesan, qaroo yoo jaamsan, moon amileen cabee manatti gala jedhee kana inni taasisee fitu galmaan ga'aafii jirra. Kanaan booda akkaataa ittiin kaayyoof karoora isaa galmaan geenyu ittiin dhaadan
Sida Saul Kavne, Miti Biyakanat, Adunyati Murdif Nutokotu, Harta Foundation Iga Damni Manakanabana. Kanafis Foundation Inkun, Foundation I Artist Hajalu Hundesa Jedama. Mulati Foundation I Kanamalida, Arti Tifayedamun. Hojitula oltumma nanno oromia Ethiopia keessat hojjechun dursani argamuda video kana wo magababdu se artistin ke nya kabajaman acalu ndesa yerobi yela fara ture toltumma no jete gababsene sinif die sinera akuma bekamu saganta kale sabiya keessat gegge famiratti albumin haran acalun ga falubunju hojjeta ture gaddi famera album nisa inni duman inni lafanu fkae bra wore game kun mana tokkon tokkon kenya keessatti akka inni mul'atu konkolaata kenya keessatti jireenya kenya keessatti albumin kun albumi seena qabeessa albuma isaa kana koppii otoo hin bitin orijinaali isaa bittanii akka maatii isaa cinaa akka jirtan akka jajjabeessitan ammas irra deddeebi'een waamicha isiniif godha tokkon tokkon keessan bitattanii konkolaataa keessan keessa mana keessan keessa akka hin dhabne isin yaadachiisuu barbaanna faawundeeshiniin haaraan maqaa isaatiin banamee jira qaama kamirraayyuu walaba kan ta'e hawaasni keenya magaalaa kanas magaalaa adda addaa keessa jirtan faawundeeshinii artistii keenya Hacaaluu Hundeessaa maatii isaatiin hundaa'e kana akka galma ga'uu fi akka cinaa dhaabbattan asumarraan waamicha guddaa isiniif goona isin yaadachiisuu barbaanna gootaaf hin bo'an gootaan ni geerarra kaayyoon irratti wareegame galmaan geenya ijoollee isaa nu guddifanna kaayyoo isaa nu kunuunfanna ammas guddisnee isin galateeffanna Wanu daawwattaniif guddaa isin galateeffanna. Hacaaluu Hundeessaa jechaan maqaan isaayyuu hin dubbata. Maqaa dhumtii Hacaaluu Hundeessaa jedhu kuni dhaamsa isinitti dhaamaa jira. Hacaaluu Hundeessaa isiniin jedhaa jira. Hundeessi ture. Now, Hacaaluun waan du'u miti. Hacaaluun bu'uura ta'eera.